Ashamaa akkam jirtu warra moogaa tapha gabaabaa tokko qabadhee dhufeen jira. Isasii walaleessaa Galataa Tasfaayee wajjin tapha gabaabaa yookaan piraankii tokko qabadhee dhufeen jira. Kanneen chaanala kanaaf haaraa taatan sabskiraayib gochuun na bira dhaabbadhaan isiniin jedha. Walumaan gara viidiyoo keenyaatti dabarru. Miidiyaa kana gubbaa yeroo ba'ee garmaamu warri qaamaan nan beekne immoo wanta meeqa tilmaamu. Dhugaadha maalati miliyeenara jedhamini? Eelaa mucaan kun yoona miliyeenara ta'a. Maalti nama baay'ee si jaallata akkasumallee fooloowersii baay'ee qabda oti. Egaa buukii keerraa maallaqa baay'ee qabda jechuudha geera. Dhuguma? Nama baay'ee jaallata waan hin dubbanneef daba. Yoona buukii isaarraa iyyuu maallaqa danuu qaba. Hin sobdati beekaanu dhoksita malee. Beekaanu dhoksa malee hin dhabu konkolaataa. Manatti geessuun malee hin seenu hoteela nyaata. Jettanii karaa baay'een warri naaf laattan maqaa. Gurra keessan naaf kennaa isiniin himaa waan haqa. Tole kunoo siif kenneera. Bakka dhimma koo dhaquuf ganama barii ba'ee deebi'ee galee beeka sa'aatiin irbaataa ga'e. Baay'ee nama kofachiisa dhugaa. Miliyeeneraa laata warri jettan tilmaama. Tole. Ta'uun koo waan hin oolleef jabaadhaati as naaf waama. Hin ta'a dhugaa. Kanas haa ta'u sana yaadni koo ni jalqabaa. Kan maalirrayyuu caalu waaqaaf isinan qaba. Dhugaanis waaqaaf suma qabna. Dursaan immoo isa kana kaa inni kaan hin qaqqaba. Har'aa ka'een tiktokii keenya ilaalu na jibbisiise dhugaa. Elaa dhiisin gaabbita. Maalati sichi naman taatu dhugaa. Naman taatuu naan jettee natti mammaakin danuu. Maareeti sila waa tokko hin qabu jenneeti kanumaaf jedhetanii. Dhaba koo nan arrabsiin hojii waaqaan beekanu. Maareeti sila waa tokko hin qabu jenneeti kanumaaf jedhetanii. Hirruu narra barbaaddee narratti hin bocin madaa. Gaddanaan gojomayin ofii keetii gammadaa. Maal ana hirruu sirra barbaadne sumatu silan qabu jedheef malee. Akka irraa kana miti sokkuudhaaf jirti aduun. Innillee dhugaadha. Humna jabaa waan qabduuf yookaanis bifa ga'a. Arraba kee summiidhaan anarran tuulin ba'a. Ani garuu akka kee miti. Ani nama beekamaadha hundaan sin dursa dhugaa. Arra beekamaa taate waan taateef hundaan dursaa. Godoo koo xiqqoo sana irratti hin jigin ursaa. Ani garuu maaliyyuu yoo ta'e hundumaan sin dursa hundumaan sin caalan. Akkuma dura taate ta'uudhaaf jirta tellaa. Maqaan taane naallaatiin fudhattee onnee keerra. Nama kan ta'e hunduu biyyee irraa dhalate. Innillee dhugaadhaan hundumti keenyallee biyyee irraa dhufne iyyuuti. Haala koo har'aa kan ammoo harka rabbiin naa laate. Dhugaadha sirrii dubbatte. Ani filadhee miti dhabaa koo bagaleessaa. Dhugaadha ani filadhee miti kanneen hundaan si durse. Dudduuba kee ta'uun koo carraa kooti maleessa. Anaafis carraamatu naa laate malee. Siifis carraatu laate hin filanne argitee. Anaafati garuu diina taanee. Seenaan taane hin dubbatin daangaa kootti darbite. Fira dhiigaa godhattee waan biyya lafaa keessaa. Diina kee nan godhatin gaaf tokko si qaanessa. Haamilee kiyyaa taatee qooda na jajjabeessu. Teessee kaateen barbaadin lubbuu kiyyaa balleessu. Ifa manaaf godhe baay'ee balleesseera. Elaa dhiisin gaabbita. Dhugaa gaabbeera. Namoonni baay'een kana dhugaatti fudhatina. Kana qosaadhumaaf jedhetan malee walaleessaa Galataa Tasfaayee baay'een jaalladha. Fuula TikTok isaatti follow godhaafi YouTube isaa immoo subscribe godhaafi. Anaafillee subscribe naa gochuun dagatina.